Hello everyone, I'm back. Computer programming with C++, part 22, C++ pointers. If you are not following me, please go back and check my playlist. And if you haven't done yet, please hit the subscribe button that you don't miss another episode. Harka fuuna jira jirtu maatiin Qubee Tech present. Barnoota C++ yookaan computer programming C++ dhaan eegalla akkuma itti fufnee jira. Kutaa 22ffaa kutaa kana keessatti C++ pointers wajjin ilaalla jechuudha. Pointers in C++ wajjin ilaalla jechuudha. Subscribe ngoone taanaan subscribe gochuun maatii ta'a. Namoota jaalattaniif namoota barachuu barbaadaniif akkasumas share gochuun na jajjabeessaan jedha. Let's go. Well, I have here my picture opened as always to have a few highlights about what this pointer is. Well, pointer are pointers or pointer variables. It is basically variable that holds an address. Now we have variable that hold a value. Now this pointer or pointer variable basically holds an address. So if it holds an address, its content is basically a memory address. So this address indicates memory address. So we will see what array name and the pointers are, how they related, reference variables, pointer variable, and how to declare and use them. So this pointer is basically very low level than the array and reference variables. You know, this is a reference variable. Low level jechuun baay'ee kani hardware itti hiiku jechuudha. Also we will use this ampersand reference and the indirection operator for dereferencing. Let's go to the work here. Let me close this and open my IDE over here. So far we know that when we say int x equal to 9, we mean that a variable called an integer variable is holding value of 9. Basically I have explained all the things you need to know about what this means in C++. C++ keessatti hiikumti kana maal akka ta'e bal'inaan isiniif hojjedheera. You can see this picture. Suura kana LinkedIn profile koorra seentanii argattanii what is int x equal to 3 hiikumtisaa kun maal jechuu akka ta'e achirraa barachuu dandeessu. Yookaan immoo viidiyoolee darban yoo hordoftanii hiikti kana detail gadi faginaanii maal akka ta'e baruu ni dandeessu jechuudha. Let me close this. So gaafa kana yennu, now we know that if we display kana amma kaane x kana yoo display goone, okay, kana console window irratti sagal arganna jechuudha. Gatiin x kana gatiin xaa kana sagalidha jechuudha. Actually the question is where does 9 stored inside the memory keessatti where does the 9 stored inside, where does it stored or where does it stored, sagal eessatti stored. So we are looking for an address. Hiikni kana address yookaan immoo memory addressii dha jechuudha. Deebiin kana memory addressii gaafachaa jirra jechuudha. Kanaaf yeroo darbe gaafa passing by value and passing by reference functionii gaafa sin barsiisu video ta'e keessatti you can go back and check akkamitti addressii kana argachuu dandeessa gaafa innu ampersand fayyadamne akkasittiin kanaan addressii itti bakki kun store ta'e argachuu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf yoon akkasitti display godhe maal naa kennachuudha, memory keessaati bakka lakkoofsi 9 kuni itti store ta'e na agarsiisa jechuudha. Addressiin keenya kana fakkaata. Digitiin kun 6 dha. Actually hexadecimal value dhaani 1 2 3 4 5 6 akkatti store ta'a. Kun mamma memory address dha jechuudha. Yoon kana biraa balleesse basically it displays 9 value dha kun. This is value and this is an address jedhama jechuudha. Now deebiin kana 9 stored at an address of this jechuu dandeessu jechuudha. Hiikti kana akkasitti dubbisuu dandeessu jechuudha. Kun maal jedhama jechuudha? Akkamittiin addressii bakka variablein keenya data kaa'ate kan akkamitti argachuu dandeenya jechuudha. Photo silaa osirriitti ilaaltanii LinkedIn profile koorra kan jiru sana sirriitti hubachuu dandeessu. Well,
Okay, wanta kana variable irra kaa'uu yoon barbaade akkamiin godha? Wanta kana akka sedhee kaa'uu nan danda'a. Fakkeenyaaf int y jedheen yookaan immoo p jedhee asirra kaa'uu nan danda'a akkattiin. What is this? Does this work? Kun hin hojjetu jechuudha. Sababni isaas asitti integer variable dha. Asitti immoo value tuun taane address itti kennaa jirra jechuudha. Asitti tujaa enne this is the same kun perfect. Garuu asitti gaafa kana tuun balleessee x godhees kun wal fakkaataadha, kun sirriidha jechuudha. Pinis 9 taate jechuudha. Gaafa nasitti address itti kennu immoo pin kuni address qabatte jechuudha. Kun amma tasuma compile time error dha jechuudha. Okay? Kanaafi asitti maalti nu barbaachisa jechuudha? Concept of pointer or pointer variable nu barbaachisa jechuudha. Pointer variable nu barbaachisa jechuudha. Pointer variable akkamitti declare goona? Akkamitti declare goona? Data type wal fakkaatu wajjin jechuudha. Fakkeenyaaf integer pointer data type pointer variable yoo barbaanne p jechuu dandeenya akkattiin jechuudha. Argitanii? Akkasittiin yoo akkas goone pointer variable create godhan jechuudha. This is integer kan amma maal gochuun danda'a? Isa sila na dide jechuudha. Akkasittiin x itti kennuu nan danda'a. No, this is wrong. Kuni integer pointer dha, kun immoo value dha. Kanaafi address isaan itti kennaa jechuudha akkasittiin. Okay? Kanaaf amma pin kun maal qabattee jirte jechuudha? Address x keenya nu qabattee jirte jechuudha. Kanadha. Simply isheen amma sila argine kana fakkaatte jechuudha. Tarii yoo jijjiirameera ta'e because of its virtual memory dynamically jijjiiraa adeema waan ta'eef tarii wal fakkaachuu dhiisuu danda'a. Kun amma maal jedhama jechuudha? Kun amma assigning address to pointer variable jedhama jechuudha. Okay? Kun pointer variable. Salphaamatti maal gochuu dandeessu yoo gabaabsuu feetanii asitti equal to jettanii the address of x akkasitti kennuu dandeessu jechuudha. Walumaa galatti maal jechuudha? Akkuma nama siniin jedhe yookaan immoo another pointer 2 kana declare godhe akkasittiin value itti kennuu nan danda'a. Kanaan this is wrong. Sababni kanaas kuni address qabata malee value min jechuudha. Kun amma maal jenna ishee kana value or literal value jechuu dandeenya jechuudha. Ishi yoo akkas goone address yoo akkas goone asitti is this perfect? No. Kun amma address hin qabu waan ta'eef kun literal value dha, kun immoo address indicator dha. Kun amma hiikan qabu sirii mataa yoo akkattiin hiikan qabu jechuudha. Kun walittiinsa literal value nuti barreesse malee memory irra nuuf hin teenye jechuudha. Gaafa x equal to 9 jennu x kun memory represent gooti, kun immoo memory represent hin godhu. Kun literal value dha jechuudha. Is literal value direct value dha jechuudha. Kun amma error uumachuudha yoon ka'ee compile godhe akkattiin literal value la akkatti kaa'uu dandeenyu jechuudha. Kanaafi kanarra kaa'uu yoo barbaanne bakka address kana integer bakka ta'e represent goone akkasitti address c kana itti kennuu dandeenya jechuudha. Yoo isin hin galle comment irratti naa barreessuu dandeessu. Inni kaan ittaanee isin agarsiisuu barbaadu indirection reference yookaan dereferencing kan jedhamudha. Fakkeenyaaf let me delete this. Kana yoon run godhe address x kana naa kenna. Address x kana naa kenna. Address naa kenne jechuun value sana argachuu nan danda'a jechuudha. Lakkoofsatti saganii kana argachuu nan danda'a. Pin kun amma address kana qabatee jira. Value ishee qabachuu nan danda'a jechuudha. Argachuu nan danda'a. Maaliin fayyadama? I can use the dereferencing. Ishee kanaanii dereference operator ishee kana akkas godheen asirraa balleesse fakkeenyaaf. Kun amma dereferencing jedhamte jechuudha. Pointeruma kanan irra deebee starii tokkotti dabale jechuudha. Declaration fakkaata garuu dereferencing dha jechuudha. Kan amma warraan godhee lakkoofsa 9 naa kennaa jechuudha. Lakkoofsa 9. Okay? Lakkoofsa 9 asitti. This is called dereferencing using indirection operator jedhama jechuudha kun. Dereference gochuudha jechuudha. Value ishee argachuudhaaf. Wanti namatti tolu asitti fakkeenyaaf jechuudha. Utuun ka'ee asitti x kana 90 godhe 9 tureetuun 90 godhe gatiin value kana
x ittiin kun ofii mashee waan taateef asitti yoon asitti akkas godhe redeclaration error ta'a scope tokko keessatti. Yoon akkas godhe to declaring godhin assign godhe immoo gatiin x kana 9tti jijjiirama jechuudha. 9tti jijjiirame 90tti jijjiirama jechuudha. Kanin assign itti godhe as gubbaatti. Utuu wanti kun bakka kana ta'e look utuu bakki kun wanti kun akkasitti bakka kana ta'e tarii shakkuu dandeenya kun 90 taatenne jechuudha. Amma garuu assignmentiin ko gubbaa ta'eetu jiru value ishee kana 9 taane 90 taate jechuudha. This is a nice part of pointer. Waa'een pointer baay'ee namatti tolu asitti jechuudha. Asitti amma x tun display godhe basically 90 dha kun ni beenna. Irra deebee asitti waan hin assign hin gooneef kun garaagarummaa hin qabu akkasitti waan amma akkasitti p jedhe jechuun on dereference godhe gatiin ishee maal jedha jechuudha invalid conversion jedha. Okay, this is direct kun akkatti 90 ta'a. Utuu manni assign hin godhu ta'es basically this is the same. Okay, p 90 taate jechuudha. This is perfect. Alright, kun maal jedhama jechuudha dereferencing using indirection operator ishee kana fayyadamu jechuudha. Inni taanee sin agarsiisuu barbaadu waan baay'ee important ta'e guddaa ta'e tokkodha. Array fi array versus pointer. Array fi pointer garaagarummaan isaanii maalidha kan jedhudha. Fakkeenyaaf integer array yoo yaadattu ta'e akkas goone number senne akkatti declare godhaa turre yoo yaadattu ta'e tokko elementii isaaniin itti kennaa jira. Akkasittiin. Okay. This is just a random number. Amma point array kana cout jedhe akkasitti yoo yaadattu ta'e value ishee access gochaa turre gaafa array sin barsiise sana asitti amma maal jedha. I'm sorry. I forgot this one. Okay. Kun amma lakkoofsa 32 kennachuun duwwaa tokko lama jechuudha. Yoon ani akkasitti kana irraa balleesse numberii kana display godhe ofiima isaa maqaama isaa kana yoon display godhe maal naa kennuu danda'a. Kun maal kenna jechuudha address itti kana naa kenna argitanii. It is like pointer waan fayyadamee fakkaata garuu this is nice. Kana jechuun maal jechuudha maal jenneerra array name is pointer to the first element. Points to address of the first element. Akkasittanii dubbisuu dandeessu jechuudha. Okay? Addressiin ishee kana jechuudha. Maqaa arrayidhaan display ta'a. Maqaa arrayidhaan. Fakkeenyaaf yoo nan ka'ee +1 jedhe maal ta'a jechuudha. Addressii ishee kanaa ta'a jechuudha. Addressii ishee kana. Kuni +0 yoo jettan ishee kanadha. Yoo irraa balleessitanis wal fakkaataadha. Yoo irratti tokko idaatan akkatti as dhufa jechuudha. Okay? As dhufa. Yoo irratti lama idaatan immoo as dhufa jechuudha. Kana jechuun array name is always pointer to its element jechuudha. Element. Okay? Kana maal gootanii arguu dandeessu fakkeenyaaf waan namatti tolu for int I equal to 0 I less than what is this tokko lama sadii afur shan ja'a I less than 6 I plus goone akkatti osoo kan akkatti display goone cout numbers plus I yoo goone amma maal arguu deemna jechuudha address isaanii arguu deemna jechuudha address. Okay, you will like this one baay'ee jaallattu wanta kana. This is the outputiin keenya kana fakkaata jechuudha. Argaa jirtu yoo ta'e lakkoofsa sirratti mul'atu kun dhuma isaa yoo argitanii 00 04 08 012 jechuudha. Definition himti array maal jechuudha elementoota isaa kana memory keessa gaafa kaa'u sequential memory irra kaa'achu. Rakkoon kanaa fakkeenyaaf rakkoon kanaa asitti yoon sin agarsiise I can access
address that is outside of the array boundary. Akkasitammatun 8 godhay kun hiikan qabu fakkeenyaaf asin jiru waan ta'eef bounded waan hin taaneef memory accessing kun still this can give me some junk value. kunamma invalid address dha garuu memory keenyatti fayyadamaa jirra waan ta'eef address nu fideera jechuudha. Kana keessa hin jiru addressiin kun fagoodha jechuudha. Ida'uu 8 nuti ida'oo 5 irratti dhaabannaa jechuudha. Kana fakkaata array jechuun pointerii wajjin gaafa compare ta'u jechuudha. Akkamitti immoo array pointerii wajjin hojjechuu dandeenya yoo jettanii integerii qabaattanii kanaaf array pointer ap2 jettanii akkatti array pointer to akkas declare gootanii array uumuu isin hin barbaachisu akkasitti numbers jettanii itti assign godhuu dandeessu jechuudha. ap array pointer numbers pointerii taate jechuudha. Asitti addressiin nu gaafatu akka kanaa jechuudha. Kun amma run godhe address ida'u wanti kuni waan akkasii ta'ee jira jechuudha. Gaafa hiikti kanaa maa jedhama? What is this? Okay. Hiikti kana it is like address lama ta'uudha jechuudha. Kanarraa balleessitu. Okay. This is kun mataamti isaa pointerii waan ta'eef asitti ampestrandy nu gaafatu jechuudha gaafa array wajjin hojjennu. All right. This is it. Amma akkatti declare gootanii itti assign gochuu dandeessanii jechuudha. Yoo kanan barbaanne ta'e immoo you can just have it this way. Kas godhuu dandeessu kun wal fakkaataadha. All right. Amma gaa waanan array kanaan maqaa array kanaadhaan godhuu danda'e hunda pointerii kanaan godhuu nan danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf gaafa akkasni display godhu akkasitti maal argachuun deemachuudha addressii lakkoofsa 12 kanadha jechuudha. Okay, address lakkoofsa 12 which is 00 irra kan jiru jechuudha. This one is equivalent with cout array number. Kunamma kana hojii wal qixadha. This is equal. Okay, yookaan immoo plus 0 jechuu dandeessu. Confusion hambisuu barbaadda. Kun garaagarummaan immoo akkas jechuudha. Okay, kunamma yoo nani akkuma sila sin agarsiise value ishee immoo access godhuu barbaade fakkeenyaaf value ishee yoo access godhuu barbaade maal gochuu nan danda'a jechuudha. I can still use the dereferencing akkatti ampestrandy tun asitti dabale starti kana tun asitti dabale this is called equivalent with kun maal wajjin wal qixadha jechuudha. Cout numbers at 0 kana wajjin wal qixadha jechuudha. Kana jechuudha. Kana jechuun immoo kana jechuudha. Kun maal kenna address of 12 and this one address value of or you can say 12 itself akkamatti lafa kaa'uu dandeenya. Run goona output keenya arganna which is an address what just happened. Okay, compile and run. Kun as append taatee jira asitti indil gochuu nan danda'a. All right. 12 fi address arganneerra jechuudha. Kun maal jechuudha? Using pointer with an array jechuu dandeessu jechuudha. Kun conceptii ariifidha. Okay, kun kana fakkaata. Expression fi pointer expression akkuma sila array ida'uu irratti godhaa turre maal godhuu nan danda'a jechuudha asirratti. I can say let me delete this one. Pointerii kana fayyadamee fakkeenya yoo nani cout pointer +1 jedhe kun maal jechuudha? Hiikti kana maal jechuudha? It is similar with number +1 jechuudha. Kana jechuun address. This gives us address of number 2 ishee kana nuu kenna jechuudha. Kuni kana wajjin wal qixadha. Kana yoo run goone waan akkasii arganna jechuudha. Still this is an address. All right. Gaafa yookaan immoo just you can say ap++ jettanii asitti ap jettanii dura duwwaa wajjin ture asirra ture defaultiidhaan as ce'achuudha. Okay. Maal goone irraa outputii wal fakkaataa arganna jechuudha ammas. Okay. Value kan ammas dereference gochuu dandeessu akkuma sila argitanii dereference gochuudhaaf maal gochuu dandeessu asitti staritti dabaluu dandeessu. Okay. Kanaafi akkuma sila loopiidhaan godhe maal godhuu nan danda'a jechuudha. It is the same int I equal to 0 I less than some 6 I plus godhe tan akkatti maal godhuu nan danda'a jechuudha. Cout in the line ap ishee kana ap akkasiin godhachuudha. All right.
ap plus I goona akkatti. Run. Have you seen this? Outputiin keenya sansila sinit array wajjin hojjennee kana hojii wal fakkaata jechuudha. Ammas baayitii 4 deema argitanii. Baayitii 4 deema. Alright. Kana jechuudha akkuma array innisi bound checking hin qabu. Kan ammatuun ka'ee hanga 10tti godhe maal godhachuudha? Ishee kana hunda ishee baasee hanga 6 ishee kana jirtu 7 8 9 10 irra kan jiru immoo 7 8 9 irra kan jiru zim jedhema memory address nu kennachuudha malee value nu kenna. Baayitii 4 itti fufa invalid value nu kennachuudha. Asitti yoo dereference goone akka kanaatti bracket keessa goone tokko ishee yoo goone jechuudha 12 4 32 enne hanga 6tti yoo deemne hunda ishee arganna akkattiini. Akkastiin hunda ishee arganna akkastiin yoo kana 10 goone maal nu godhachuudha? Outputii tarii invalid ta'e nu kennuu danda'a argitanii. This is out of bound. Warri kuni value nuti qabnu miti. Memory ma argate keessa fidee dhufaa jira jechuudha akka kanaatti. Hanga 100tti yoo gootanis nothing changed. Lakkoobsi warri jalqabaa 6 lakkoobsota keenyadha. Warri kuni warri kaan immoo hin beeknu jechuudha eessaa kan inni fidaa jiru. This is what kuni take care, you have to take care. Inni kaan ani isinitti agarsiisuu barbaadu pointerii kana ittiin hojjechaa gaafa deemnu baraa deemtu especially gaafa chapter coursein itti aanu fakkeenyaaf coursein kanatti aanu course data structures and algorithm jedhamudha. Achirratti applicationin pointerii kana baay'eedha jechuudha. Akka ishee kana simple example hojjennetu hin taane data structure kana ka link list tree jedhaman fa'aa irratti fayyadamuu dandeenya jechuudha. Lakkoobsota sort search gochuudhaafis pointeroota kana fayyadamuu dandeenya gara fuulduraatti jechuudha. Kana amma maal isinitti agarsiisuun barbaada pointer with function. Okay, gaafa pointerii akka parametriitti dabarsinu jechuudha. Well, let's see, let's just say let's put some function here. Asitti functionii tokko gubbaa irratti void function get number jenne int x yoo akkas goone akkasitti see out x2 goone akka kanaatti maal godhuu dandeenya asitti. Let's call this get num here. Asitti yoo lakkoobsa 8 dabarsine akkattiin maal arganna jechuudha. Asitti lakkoobsa 8 arganna jechuudha. Pass goone jechuudha. Wanta kana gaafa dhiyoo kana gaafa passing by reference goonu gaafa reference pass goonu akka kanaatti value kana pass goone address ishee pass goone jechuudha. Address ishee asitti pass goone. Kuni faayidaan isaa fakkeenyaaf yoo akkasitti pass goone int x equal to 9 jedhe asitti. Okay, let me put 10. 9 kun afaanuma korra jirti yookaan immoo x kana asitti fideetan asitti bring it over here. Int x equal to 10 asitti x ko pass godhe yoo nan asitti see out x godhe wanta kana. Okay, wanti kuni xin kuni asitti 20tti deebiteetti asitti kanan argadhu. Okay, ishuma kana taate jechuudha 10tti kana taate maaliif value isheen pass godhe maree reference ishee mite jechuudha. Okay, amma gaa x kana asitti as dabarseera yoo nan asitti dhufee reference ishee wajjin dabarsee x kana amend godhe x kana 20tti jijjiire erga functionin kun call ta'ee asitti gaafa kana see out jennu xin keenya 20tti jijjiiramte jechuudha. Sababni isaas reference isheen dabarsee jechuudha. Hojii nuti kana booda hojjennu hundaa fi xin keenya 20 taati 10 jechuudha erga functionin kun asitti invoke yookaan call ta'eeti jechuudha. Kun amma advantage passing by reference jedhama jechuudha. Yoo pointerii pass gochuu dandeenyu pointerii pass gochuu yoo barbaanne maal goon passing pointer to a function akkamitti pointerii pass goona int some pp equal to address of x kan akkatti kennine akkattiin maal godhuu dandeenya jechuudha. pp x akkatti pp kana gaafa sitti pass gochuu dandeenyu kun amma compile gaafa goonu error'idha jechuudha. Sababni isaas pp nasitti akkattiin darbu jechuudha. Address isaati darba sitti bakka kanatti
function invocation address passed. Asitti immoo function definition irratti immoo yookaan asitti function definition yookaan function body jirutti as kanatti pointerii asitti p dha jechuudha. Pointer taatee dhufte sirratti jechuudha. Okay, pointerii kana gaafa asitti value ishee jijjiiru asitti gatii x kana maal akka isheen taate ilaaluu dandeenya jechuudha. Asitti maal jedha jechuudha asitti pardon me. Okay, I'm sorry. Kun amma address kun ofii masaa address waan ta'eef pp akkatti dabarsinaa jechuudha. Pointerii kana asitti gaafa dabarsinu as dhufee pointerii ta'a. Pointerii t kun gaafa dereference goonu maal goone jechuudha. Value ishee duraa irratti override goone jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? X equal to x to something itti jijjiiruudha. Maybe plus 10 godhu akkasitti 20 tti jijjiiru x marratti barreessu jechuudha. Kun maal gochuudha? Value ishee gaafa amma address ishee asitti darbu pointeriin kun darbee asitti gaafas dhufnee gatii x kana argachuu yaallu ammas gatiin ishee 20 tti ishee jijjiiramte kanadha jechuudha. Akkasitiin gaafa compile goone run goonu 20 taateettu jechuudha. Okay, all right. Simple example lakkoofsa lama fakkeenyaaf swap godhuun barbaade y equal to 20 akkattiin. Okay, pointerii lamana barbaachisa. Sababni isaas they are independent. Akkas godhuu nan danda'a jechuudha. p2 or akkattiin address y on itti kenne akkatti darbuu dandeessa jechuudha. Akkatti dabarsuu nan danda'a jechuudha. Sitti dhufe integer pointer which is basically y pointer kanneen kanama maal godhuun barbaade amma int temp equal to the first dereferenced value. Dereferencing godhe wanti kun isinii gale int temp equal to amma kanatuun akkatti delete irraa godhes kun error tasa jechuudha. Sababni isaas pointerii assign godhaa jiran variable kanaaf gaafa dereference godhu value isheen p irratti godhee fide p kana irratti 10 jechuudha. 10 assign godhaa jira bakka kanatti. Okay, achi maalin godhaa jira? This p is going to have address of p2 pointer p2 achi booda pointer p2 kanammoo maalin godhachuudha? Temp godhachuudha. Akkasitiin jechuudha. Okay, I think this makes sense. Bakka wal jijjiire yoo nani asitti x akkatti display godhe y display godhu gatiin isaanii wal jijjiireera jechuudha. Compile and run kun maal ta'e 20 ta'e 20 ta'uu qaba ture jechuudha. Dura 10 asitti 20 kun amma immoo 20 ta'edha erga function execute goone. Y pointerii gaa hedduudha. Dhugaa dubbachuudhaaf gaaffii yoo qabaattan comment irratti naa barreessaa. Subscribe gochuun dagatina. Thank you for watching.